تفضل يا ممون تفضل. الفنا يو هافن سلبنا مينو تيسيساغا هنافنو نافنا جنان كان يدفني hirrafnu rafina jechuu waan dhageenyeef nutilleen hirrafne kan xiqqaa fi guddaa hundi wal kakaafne yeroo fiigaa dhufnee asitti argamnu warri dhiiraaf dhala kunoo maashaa Allah as dhufnee ilaallaan kun ummanni lakkii gubbaadhaan hamilee namaaf ol dabalaa arra yoo sheena'es warri deemaa ture seera markazaatiin ala ba'ee faallaa barattuu isaa cimtuu eebbifachaa jira arra markaz faalaan. الله أكبر. Qaaliin keenya qaaliin kan guddaa kan ijoollee warri garaa baasees haa ta'u qoqqoolleen jirra jirtu jenne keessumoonni keenya kan amma dhufee fi kan guyyaa as oolees an haa dhufu aalii baga nagaan dhuftan kan dhiyoo fagoolleen kan dhuftees as jirtu sababa gammachuu irra jirtuuf ijoolleen manguddoonni keenyaas walitti haa fayyu damana galee kan galgala kana yeroo manaa ba'u niitiidhaan walloleessu. الله أكبر. walumatti rabbiin isiidhaaf haa dhaabu mee ija hamtuullee irraa nuuf haa qabu baratanii obsaan guyyaa kana ga'uun obboleettii teenya kun yoo qalbiin laalle wahii dubbiif laaftu hubadhaa yoomillee cimtuun akkanaa tun tattaaffii isin dhiiftu rabbiitu utubaa amala isiittis galmaan geessu malee waan takka jalqabde karatti isin kuftu isiillee milkooytee guyyaa irraa kana waa garaan gubatee yaa aalii hinaaftu. Eebbifamtuu teenya adawwii fi gantuun karaa ati deemtuun ganaallee hin deemin. Eega rabbii keetii ustaazaatu jira isuma yaadannaa wahii kasaartiiree durattis kaddaamiin ati kana booda. Ati kana goonaan abshir jedhi ganaa yeroo hin taane hunda afaan addaan bantee si yaamtu madaamiin. الله أكبر. Yoo darbine maali qaallittiin darbamtu markaza keessatti hogguu ijoollee yaamtuus haroo afaan isii banattee haa haftu rabbiin haa wallaanu bar waa fayyaan qabdu walleen na'am jechuu ijoollee tana feeti yaamteetu hin quuftu yeroo isaan garee keessa ol seenanis kunoo dhufteetuma asiitti lallabdi sa yeroo takkallee isaan jalaa naftu kunoo isiin namaamee anaa as jiru amma faa haa dhuftu yoon takkittiin dhahuun adabatti godhee achi erguu baaddeef akka isiin dayitee jaarsa jala raftu. Allahu akbar. Warri gubbaa kun barattoota keenya. Allahu akbar. Barattoota keenya maashaa Allah isin bartumsa kaaliqaa of biraa qabdanii akkamiyyoo jettan kaniina nu asii lallabbii isii san akkatti dadhabe isin ammaan dura na'am jalaa jechuu wahi dadhabdanii kunoo hoggaan laalu ajaja isiitis numa guutaniiti barnootaas barachuuf tattaaffii gootanii abshir jedhaaga wallaahi yaa ijoollee gaaf tokko wallaalaaf gabrummaa siyyummaallee waliin hunda ni mootanii. Akkuma argitan mootummaa wallaalaa ta'ee jira miti mootummaa ceehumsaa ustaazota keenyaatu barnoota barsiisee dhalootaaf nu tumsa kan dammaqe fayyee warra rafee sammuun taatee jirti ja'an eedirree jeequmsaa kan rabbiin beeksise kunoo akkanatti habbuuqachaa jira markaz faalaa dhufee laal madda beekumsaa. Allahu akbar. Guyyaa arraan tanaa wahii waan fooyyeedha wanni aaliif ollaan asii walit dhufteef jabeenya rabbiitiif hamileen miciyyoo walit dabalamtee laffaatiin ustaazaas gubbaanitti dhuftee akkasitti waliin hulee wallaalaa san sammuu siirraa cuftee obboleettiin teenyaas du'aayii godhachaa guyyaa kana ga'uuf tattaaffii cimsitee obsa meeqaan booda wallaala kuffiftee tanaaf akka teessiin isiniin je'e boo doktor daroon teenya fuula hundaan iftee. Allahu akbar. Dubbii ragaan qabne dubbachaa hin jiru bar akkuma argitan irraa haa jaalatu addunyaa guutuudhaaf gammachuu labsitee gantuu hinaafsiftee yaatan way arra buuste harka maratteetii barnoota barattee
hin se'inaa ammaas waan dandeessu hundaan markazaas utubdee ustaaza gargaartee osuma deemtuun isaa wajjin qabdee akkam namatti tola hoggaa irraan tanaas quraanaas kattamtee masaanuu daffartu waancaa injifannoo sammii keessa qabdee yaa tan biraa kuttee dhooqa عجيب tiktok عجيب buute. يا سلام حلوة حلوة Yaa حلوة tan biraa الله kuttee dhooqa أكبر tiktok buute bar waa sittin hafne gandi ni gammade laalteen gartuu kun osuma qofaa gadde argaa ta'e hin feenu toora kanaa badi jinnii mataa dhaddee dhiiroo ammaan tana eebbifamtuu teenya osoo je'ee faarsee eenyuun na dubbata yaa bissii bisilee qashxii teenya qaalii qantuu sanyii mootii tammallaa buskutaa aboodii silakki hangana dhageenyaan maammadoonistiidhaaf الله biraan kuta jedhee أكبر ciqilee rukutaa yaa muumma baalagee joollee tana ijaan ol godhattee laaltee na argita gurbaa yooniin gurra sirraa hin darbin hallagee. Hordoftoota keenya hin الله dhageenye أكبر isin akka gammachuun kun gantuu gaddisiisee gola keessaa yaasee arra iyyisiisee warri guyyaa arraa wayyatti hin jirre mas akkaan dhaga'etti warra kanaan dura osoo galman ga'in mucucaatee kufee dhoqqee keessa ciisee ganda keessaa baasee maalumaa ari'ee alatti gabbaasee dhoqqee dhandhamsiisee yooniif naan jettanis akkaan dhaga'etti waa namaa miti boo gorsa abbaa didee ja'an warri olla isuma fikkaase. Haa ta'uu malee maasi warrummaan arraahuu hangam miidhamullee haa ta'uu malee maas warrummaan aareehuu hangam miidhamullee hin dubbatu gariin xiqqoo ni qaanfata gariin qilliffaahee ol ka'uu dadhabee hudduun lafa taa'ee dhiiru maaliin ta'e je'ee nu gaafata bakka irraa qabame hin wallaallee beekaa eeguma gammachuu doktoraa argeehi quudhuu fi dadhabee qaamni isaa guutuun qir je'ee hollata miskiina wallaahi wayyaan qabu ja'an akka rirrifata taayiboo sin qaane isaa qaamaaf namaaf quudhuu diddaaf akka qoorrifatta tan feete gammaddee tan feete hiraartuus hinaaftuun isiidhaa gara gortu dhabdee yaadaan diidee jaartuus masaanuun isiidhaa as ga'uu isiitiif hanga feete aartuus akkamiin milkooytiif halkan ciisa dhabdee guyyaa fiigaa ooltuus fayyaa fi maraattuun gammachuurra jirtii maaf dhufanii laal doktor Daraartuun. Yaa warra wallaalaan ganda tiktok jala callisee tattaa'u dhaamsi shaamee ooroo gurra isin haa ga'u. Siin baana laal eeyyen yaa barataa gorsaas dhageeffachuu didee liiftiin cabsee ba'u eeysumaaf deemtammee aduu guyyaa tanaan kan dhaloonni baay'ee waa barachuuf jecha markazatti yaa'u humaa rakkoon qabu arraffi fiidullee boru gadduun kan kee hafan qabu abshir gaafa kun milkaa'u. Waan hin jechaa jiru hin dhageessuu laata yaa faaxe falfaltuu. Tangorsi dadhabee maammadoon kijibaa leeyilii kaasee dhaabe hin barattu hanga kijiba dallaaltu amalaas hin qabdu siin beekamii addee markaza diin keessaa alag baateen galtu taay ni rukutamta takka teetii tana tan jinniin arabaa akan bala'oo waan bariisaa kabaltu. Lakki ijoollee teenya bilaashin taa'ina gizee lafaa ka'aa nasiiba mokkoraa kanaaf san hin jenne muslimoonni hundi kan dubraaf dardaraa ofittiin doofinaa yaa ijoollee hadaraa nama gurra qabuuf ganamaaf galgalaas ustaazonni keenya barnoonni ifaa je'ee labsu jira teessanumaaf ja'aa ganda tiktok irraa asitti ol goraa yoo fakkeenya feetan eebbifamtuun teenya kunoo as jirtii bar kan isii barsiisees yoo laalu doktoraa lakkii koottaa kunis diiniin malee taa'uun ijoollee dogoggoraa. Hordoftoota keenya mee takka hundinuu jedhaa maashaa Allah maaliif yoonaan jettan ijuma halaaliin tiimii garee tana suuta laalaa dhugaa dubbachuudhaaf qindaa'inni isaanii baay'ee namatti tola warri badee kute seenuus tiimii hoolaa kun gandi tokkummaan kayrii adda addaa baay'ifachaa jiran kun kaanirraa dhaalaa kan haftaniis koottaa isiniin jedhaa bar hundeessaa markazaa kunoo Dr. Faalaan.